Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa ala ali ashaabi ajma'in. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan hundi keessanuu, hordoftoonni jaalatamtoonni hundi keessanuu, hordoftoota Shaamee Channel aappii, baga jiraattan isiniin jaa. Xiqqaa fi guddaa keessan hunda keessanuu maasha Allah isiniin jaabbaliyyan islaamaa. Akkasumatti egaa arraan tanaas barnoota addaatiin walitti deebinee jirraan isiniin jaa. Nu hordofaan isiniin jaa, dhiifamaa wajji. Waan akkaan barbaachisaa, waan akkaan jireenya keenya keessatti nu fayyadaan isiniin jaa. Maali wanni saniif jennaan, waan baqqaa namni islaamaa kamuu guddaa fi xiqqaan keenya, akkasuma dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne, waan nu barbaachise jechuu. Bakka waan akkaan haalaan mijjeessaa ta'e, waan khayriit irratti walii yaamuu, waan khayrii tabein walii himuun dirqama keenyaan isiniin jaa. Obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu wajji turaan isiniin jaa. Appilikeeshinii addaa tokko walitti deebineenis jirraan isiniin jaa. Inni sanis maal jechuun keessan hafan qabu. Maal jennaan, appilikeeshina yeroo mara, yeroo salaataa salaata ta'uu baattus, yeroo salaataa salaata shanan hundarratti rasuula keenya nu yaadachiisa jechuun, salawaatu rabbi wassalaamu alayhi, yeroo mara nu yaadachiisa jechuudha. Maasha Allah, wanni irra gaariin jirtu rasuula keenya yeroo mara yaadachuun, yeroo mara yaadannee salawaata irra buusuun mataa keenya fayyadaa addunyaa fi akhiraa. Akkuma rasuulli keenya jaanii, salawaatu rabbi wassalaamu alayhi, baay'ee takka gaariidha. Akkas jechaa, obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu akkamitti isa san akka nu dalagu goonee itti fayyadamna jennaan, nu hojii turaan isinin jaa. Insha Allah ismii rabbiitiin Play Store seenna. Play Store eega seenne, asirratti kun akkuma asirra jiru asirra katabna. Kunoo maasha Allah, isa baay'eetu nu as baa ture. Kunoo isa sallallahu alayhi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kunoo isa meeqa farra jiru, isa shanaffarra jiru kana kanarra dhoyna. Eega kana dhoynee, isin garuu haareetti isin as ba'uu mala, insha Allah rabbi jee. Garuu baay'eedha as ba'aa ture. Isin garuu hamma kana keessa as eegana. Eega kanatti isin as ba'ee keessan kiyyaa open jaa, install godhuudhaaf keessan install isin godha taraa jiru. Akkanatti isin as ba'aa ture. Haareettiin deebisa, yoo rakkoon qabu install gooneetii gabbuufne akka sirriitti nu hojjetu ilaallaan isin jaabbaliyyan islaamaa. Appilikeeshinoota baay'ee gaggaariiti as jalatti argama. Namni kamuu hamma yeroo qabnu silkii teenya khayrii irra dalaynee inni nu gabaabaadha. Nutilleen akkasa yeroo gabaabduu teenya, insha Allah rabbi jee, amma kana bakka waan khayrii appilikeeshinoota adda addaa sheekottiin teenya nu keessa jira. Rabbi irraa jaalatu isaan hundaa'u, adu'ee fi kajiruufillee rabbiin haa araaramu jenna. Hunda keenyaafu, hunda isaaniitiif du'aa godhuu qabnaa isin jaa hundi keenyaas, insha Allah. Akkas jechaa, kun open godhi jaa. Open gooneeti seennaa. صل على Akkanatti ni yaadachiisaa, salawaatu rabbi wassalaamu alayhi. Kunoo bakka jiraatan Muhammad Rasulullah jaa, sallallahu alayhi wasallam. Jala kanarrattis, kunoo jala kanarratti illee, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا ما شاء الله، amma nuuf as ba'u eeyna. Lakkoofsa amma irra guutan qaba, amma sana eeyna, insha Allah rabbi jee. Appilikeeshinoota baay'ee baay'ee gaariitti as jalatti argama. Afaan oromiffaatiin, quraana hunda afaan hiika afaan oromiffaatiin nu kaayanii. Maasha Allah, sheekottii teenya jazaakallahu khayran jennaani itti. صل على محمد، صل على محمد، salawaatu صل rabbi على wassalaamu محمد. alayhi. Egan akkanatti bakka nuuf seena. Kun akkanatti akkuma agartan kana 15 daqiiqaa jaa. Akkasatti zaa amma ati irratti hidhachuu barbaaddu tokkoffarraa 15 tana, 15 tanarra xuyna. Een ammas akkasatti 12 tanallee irratti xuyna. Beeksisa nutti bana. Beeksisa nuuf fidanii dhiifamaa. Asirraa bakka tashfa'eetu صل Dhayna akkasitti otomaatika keessaa firraa nu baasa. Maasha Allah. Ammaan tana yoo itti deebinees. صل على محمد. Salawaatu Rabbi wassalaamu alayhi. Asii booda bakka akkasitti keessaa nu baafnaan nuuf dalaga jechuu. Gana gisee yoo ta'e xiqqoo teenye ifiis salawaata nu buusaa jechuu, obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu irraa fayyadamuu qabnaan isiniin jaa. Amma addunyaarra jirru hundi keenya, insha Allah, yoo Rabbi jee appilikeeshinoota akkasumatti baay'ee jira. Maasha Allah, akkasumatti appilikeeshinoota afaan Quraana afaan Oromootiin nu kan warri afaan Arabiffaa yookaan waan isin dandeenye nu nama hundaaf gaariidha jee yaada. Isa kunoo karaa gubbaa kanarratti agartan, isa kana kunoo akkuma agartanii yeroo dhoynee Qura'aan jaa kunoo, maasha Allah, hedduu takka nama gammachiisa jechuu wayya. Akkuma agartan kana kunoo laa suuraalee jedhama tajiree karaa gubbaa kanarratti tajiraatun illee alqura'aan jedhee alqaariyaan kunoo asirratti alqaariyaa jaa, takkaasur jetti tunillee, alcasreetti, alhummazaa tunilleen akkasatti, tunilleen alfiil, alqureesheetti tunilleen, maasha Allah. Mee fakkeenyaaf takka takkarratti dhoynee haa laallu, yookaan suuruma takka ta bakka yoo dandeenyu alqureesh yookaan alcasrii. Mee tanuma gubbaa tanarratti alqaariyaa irratti dhoyna. Eega kana nu as beeknoo, maasha Allah, gubbaa tanarratti kunoo maal jaa? Bismillaahi arrahmaan arrahiim. Hiikaanis kunoo, hiikaanis gamana jirti jechuu. Hiikaan moggaa fuulduree isaa kanarraa maqaa Rabbiitiiniin jalqabaa, maqaa Rabbii ka isaa maqaan isaa Rahmaan kan tahe, maqaan isaa Rahiim kan tahe. Maasha Allah, alqaari'a jaa jiru irratti akkanumatti tokkoffarratti maqaa guyyaa qiyaamaatiin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Mal qaari'aa jaa asittis, maaltu isin lammaffarratti maalii isin jaa sirri. Alqaari'a, mal qaari'a, maqaa guyyaa qiyaamaatiin maalii isin hayyee. Asirrattis wamaa adraaka mal qaari'a, maaltu si beeksisee waan qaari'aan taate? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، guyyaan qiyaamaa san guyyaa ilmi namaa qabrii kaafamee akka billaachaa faca'uu. Subhaanallah, Rabbiin akkana jaa kunoo subhaana wa ta'ala. وتكون الجبال كالعهن المنفوش، guyyaan qiyaamaa san guyyaa garaan akka. Suufaa, suufaa, carqaawee, tahaa, tahan, tahanii. Subhaanallah, Rabbi najaa nu haa baasu insha Allah. Akkas jecha obboleeyyan islaamaa, wanti keessan akkanatti kunoo hiikaa baay'ee bakka akkaan gaarii, waaqa akkaan maasha Allah, hedduu takka nama gammachiisaa. Fakkeenya, bismillaahi rahmaan rahiim, maqaa Rabbiitiiniin jalqaba, maqaan isaa Rahmaan kan ta'e, maqaan isaa Rahim kan ta'edha. Kunoo asirratti qul huwa Allahu ahad, Rabbiin tokko je'iin yaa ergamaa Rabbii ummata kaafiraatiin jaa. Allahu samad jaa jala kanatti, Rabbiin ilmi, Rabbiin ilmi namaa hundi itti haajamuu. Maasha Allah, dhuguma wallah, subhaanahu wa ta'ala, Rabbi najaa nama baasu. Hunda irratti akkasitti hiikaa baay'ee qaba obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu. Fakkeenya suuroota baay'ee bakka hundinuu afaan Oromoon hiikaa fuula jiru hamma isaatitti. ولا متكئين فيها على الأرائك. Amma kunis laa kophaa, kunilleen akkasumatti, hundi isaaniitu akkasitti yookaa. Maasha Allah, jazaakallahu khayran isiniin jaa obboleeyyan islaamaa. Barnoonni keenya kaarraa waa hedduudha ture, maasha Allah. Keetti aanu kunilleen tafsiira qur'aanaa jaa. Keetti aanu kana, kunoo keetti aanu kana tafsiira qur'aanaa jaa. Akkasa kunis seenaa qur'aanaa, maasha Allah. Hundinuu waan gaarii, appilikeeshinoota gaarii bakka nu fayyadu hundinuu. Kanaas yoo irra dhoyne, fakkeenyaaf wajjumaan ilaalla. Kun akkuma asirratti agarru kana, fakkeenyaaf yoo kun guututti qaba ture, kun asirratti akkuma agartan kana lambara tokkorraa ilaanka 114 qaba jechuun, maasha Allah. Suuraa Naasi, suuratu Naasi tokkoffarra jirtu jechuun, maasha Allah. Kun akkana, kunilleen hiika asirratti waa'ee suura Naasi jettee asirratti illee nu ibsanii jiranii. Kunola akka asirratti bismillaahi rahmaani rahiim, qul a'uuzu birabbi nnaasi, maliki nnaasi jetti, ilaahi nnaasi. Kunoo akkuma asirratti agartan la, maasha Allah, hedduu takka nama gammachiisa la. Wanni jettu Rabbiin nama uumeeti ammaa gana fadhaa isiniin maganfadhaa, gooftaa nama kan isa malee gooftaan yookaa mootiin biraa hin jirre, kan isaan uumee qabu. Waalaikum salaam. Akkasii, maasha Allah, jazaakallahu khayran isinii dhaabbileeyyan islaamaa hundi keessanuu. Kunilleen akkasumatti asii tanatti misee qabna dubartii bakka hedduu, bakka hedduu akkanu minal jinnati wannaas itti laatanillee, maasha Allah, hedduu takka bakka sheekootti teenya nu lafa kaayanii, Rabbiin jazaa kafaluufi wallaahi. Mala tafsiira quraana afaan Oromoo barreessan tafsiira kana Dr. Mahmad Rashaad Kabiira Abdullee, Rabbi jannatal firdoosi haa kennuuf Allah, sheekotii teenya hunda isaaniitiifu insha Allah. Akkasitti jaabbalayyan islaamaa hunda keessanuu, barnoonni har'a keenya akkasii gaa. Warri nu beektan, kan hin beekne illee as dhiyaadhaa, share fi subscribe godhuu hin dagatinaan isin jaabbalayyan islaamaa. Akka waan tana facaaftaniituma nama islaamaa hunda biraan keessanii osoo waan biraan taane, insha Allah, jajjabaadhaa. Waa hundarratti wal jajjabeessuu qabnaan isinin jaa. Akka nuti illee deebinee barnoota addaatiin waan nu fayyadaa, waan isin fayyadaa, waan hawaasa keenya hunda fayyadaa walii dhaamuun keenya dirqamaan isinin jaa. Obboleeyyan islaamaa, haa jajjabaannuun isinin jaa, insha Allah. Bakka jirrutti barnoota keenya akkasiitiin kun irra asitti dhaabbannaa, amma barnoota biraatiin walitti deebinuu. Nagaa Rabbii keessa turaan isinin jaa obboleeyyan islaama hundi keessanuu inshaa Allah appilikeeshinii san kun isa kana yoo seenne nuu صل على محمد صل على محمد صل على salawaatu rabbii محمد wassalaamu alayhi isaatu nu himaa yoo feete irra dhawanne jechuu jazaakallahu khayran siin jaa obboleeyyan kiyya akkasitti irra dhoyne tamaajii tana irra gusee dhoyne otomaatika keessaa nu baasa bakka yeroo irratti eeggateeti nu himaa jechuu. Akkas jecha obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa nagaa rabbi keessa turan isiniin jaa insha Allah.